Akka waan kannuun isarratti waajibaa tokko ji waan baratame. Fira keetis ta'ii ta'us baadhu ati biyya alaatii dhufteemi xiqqishoo faayidaa wal beeknaan kannuu qabda sirratti faradamee jira taa akka ji. Lammaffaa akka waan biyya Arabaati takka biyya alaa kanarraa gandii ati dhayxe san maallaqa si kannee si ergee gandaa geessi jenni ati yoo kan dhuunfaate imaanaa karan nyaattee ijaa si fuudhan. Lama. Isa sadaffaa biyya teenya keessa qubeen lama ni dhabamte. Qubee lamaan ni gudeedanii tokkoffaa hoodhoon hin jirtu. Abbaan barreesse ittumeef darare malee fidii malee. Hello. Fudhuun hin jirtu. Fudhuun bikki fudhuu jettu san hin jirtu. Askannii malee. Qubee lamaan tana bakka jirtu ni barbaaddanna. Ni dhabne. Itoophiyaa keessatti ittiin dalagaatiin jirtu tun. Isa lammataa. Isa lammataa. Hoggaa ati kalee waa kannitee fi itti kannitee itti kannitee itti kannitee itti kannitee guutti kannite. Waan kun gaa buutiinuu biyyee ni kutatti ni dhumti. Guyyaa tokko namni namatti haajamaa guyyaa ati itti haajamte kasaanii kana kannuu hin fedhanii. Atis waan kannite waan beektuuf sanam anuu akkasiin godheeti namni kun maaliif natti kana jaayerumaaf jettee yoo akkana jetteen ahaa kee horii biyya alaatii barii keenya horii biyya keessaati kee hizaaba hin qabne keenya hizaaba qabaa mala akkasiisa yaadan akka waan biyyittii alaa maallaqa si kannitee ergitee Wayi geessiin jettee horii isaa. Amma dubbiin naa galte bakka. Amma naa galee jira naa galee. Eewwa. Eddaanuu namni Eewwa. gisee hedduu bar amma warri biyya alaatii deemu diyaaspooraanis ta'e akkasuma immoo warri ijoolleen biyya arabaatiis deemtee biyyuma hundaa'u biyyuma namaati warri Itoophiyaa dhage kuni hin qaqallata hin qaqallata hin gurraachoma akka tokko tatta'a. Eddaanuu himuu sodaataniiti malee qilleensaan miti haa ta'u dideef namaatu ta'uu dideefi. Qilleensi fayya qaba. Qilleensi nuun taane eddaanuu. Laal akkam godhan beektaa waliif himan. Kanaatu Shaakalummaa warra mushkilaa qaba eddaanuu. Kun mushkilaa yoo qabaate kana jibii. Baay'ee waliif himan. An fudhee fudhu jedhanii bar an dhaqeetiin irraa fuudhee dhufee deem dhaqxee ati siin jedhanii wal qajeelchanii. Turteen gad dhuftee deem dhaqii fuudhii. Rakkoodha bar wallahi Itoophiyaa namni gisee deeme bar akkuma tokko tattee dhufaa bar namni gaa namni kun waan gaafatee san naa kanne saniin kanneen namaaf waan goote wayaa soo taatu duba waan taate bar hin dubbatu qilleensumaan naan taane jetta malee. Laal guurinsa isaan guuran kana guurinsa isaan guuran kun hin mul'atu. Yaani ati nama tokko nama 10 nama 20 hogguu waa kannite waan ati deemtuun ellaanuu mootummaan taane uummata xiqqoon deemta. Hangi san atis ni nyaattanii dhugdaa si harkatti qaqallattiimi. Guyyaa kaan hogguu biiftee xiqqishoo kana kara gurraacha mudhaa deemte. Hin deemtu hin kaane yoom deemta hin kunne allafirraa deem biitii tun gaarii miti siif hin taatu kara si qajeelchan. Masrii dhaqi Keeniyaa dhaqi Soomaalee dhaqi Yaman firraa bahi ifii yaanii barsiisa ta'anii si qajeelchan laal karaa ati deemtuunis. Siif hin taatu. Wallahi Maaf wallahi. laal gariin maafit dhufta firraa deem maafit dhufta inni maa ta'a maafit dhufta. Malli galee fi galee fi galee jalli jara malli galeef tokko Itoophiyaa akkasitti hafe jara malli galeef akkasitti malli naa galee anillee laa dhiyoo tana hin deemtu wajjii anaan yaasa hin kaane si fuudhee deemu malee hin deemu maafit dhufta biyya tiyyaa bagaan dhufe. Ati araaddaadhaa bar. Ayi. Firraa deemu wayinuma gurraachomte gurraachomminni qilleensa haalaati. Lafti namni lafa jiru fakkaata. Hariifota akka garan qabne hanga duraatu hin deemtuun gaafa meeqaan dalagadhee dalagadhee mana ijaarradhee niin gala jee galee kabajaa isaaniiti biyyaa ba'ee baran. Hin deemtu isaan jennaan na deddeebifnaan deemee bara. Amma dura. Wallahi. Bara 10,000. Wallahi. Kabajaa isaaniitiif biyyaa ba'e. Wallahi. Kabajaa Miira isaaniitiif kofla biyyaa qabda ba'e. wallahi. Amma malli sii gale gaatis. Gaafa dura dhufte. Gaafa dura dhufte. Aannan sii danfisanii. Barcaa makaddaas jala guuranii. Tokko kana rakkoon qabu. Yaani atunuma kannita kaa atunuma kannita. Barcaa bilisaa si kaayan. Guyyaa sadaffaatiif guyyaa afuraffaa Muniira yoom deemta? Turte kaa waraqaa si jalaa gubatee fasiin jaan. Bakkatti deemtu dhabde. Bakkatti deemtu dhabde. Eessa dhaqxu deemtu? Angizeeni waraqaa gubattee garsiise. Gubattee jirti deemuun deemu. Kun olaa waraqaan tiyya. Na feetanis na jibbitanis. Hay wallahi billahi. Ajaa'iba jee. Mushkila. Innaa deemuu deemte jechuun amma atis Hin deemu kar takka hin deemu. Kan amma dura deemee aaraan na jira. Hay. Ani isaan irraa maali? Isaan tattaa'u jirani maaltu nama Itoophiyaa beeka? keessa yaa Itoophiyaa keessatti jechuun hojiin hin jirti bara. Nama keenyaatu waan xixiqqaa amma namni biyya arabaa deemee namni biyya arabaa deemee dalagee Itoophiyaa keessatti amma dalagee hojjetanii waan xixiqqaa walitti guuruu ittiin tolu. Maaliif jechuun baatitti waan guddaa harkatanii baatitti gisee fudhattu waan guddaa fudhatta. San neetworkii hayya sirrii miti. Sirri sirri yaase hin dhagahu. Saniif Ayyee. malee Sirri. Laal. Sagaleen kee ni dhagahama maayikii. Ee. Na dhageeffadhu. Dalagaan akka Itoophiyaa jirtu biyya biraan jirtu. Dhugaa rabbii walitti dubbanna dhaggeeffadhu. Dalagaan akka Itoophiyaa jirtu biyya biraa hin jirtu. Biyyi dubrummaa qabdu ta dalagaan guutuudha. Ta waanni hundi itti yoo lafa keessa sirraa bitamtu Itoophiyaa qofa. Na dhaggeeffadhu. Itoophiyaa lafti isii lafa bareedduu, lafa qabbanaa, lafa oowwaa osoo hin taane lafa qaalaa fi jabaraa, lafa mukayyafa sin barbaachifne, lafa qilleensi isii bareedduuti. Itoophiyaa rakkoo guddoo itti fide nama isii keessa rakkootti. Osoo dhiira dhala hundi haasidaayya. Haasida. Afaan Oromoo tokko. Ni dhageessaa? Itoophiyaa keessa asiitiin ni jira sila. Ni Uummanni dhageessu. Xiqqaa guddaa dhiiraa dhala hadeemu. nagee qabu uummanni biyyaa bata. Gurra natti as kana biifti. Dhaggeeffadhu sittiin hima. Namaa keessatti biyya namaa keessatti gaafa dura biyya namaa keessa olii gayyaanu karaa kanarratti hogguu karaa baharaa kana sinachi yaanu miila keenyaa yaane Soomaalee keessatti bishaan nu obaasaa nyaata nyaachaati. Yaman deene Yaman keessatti namni beeku nyaata godhaniiti karaarratti nu afaan iyyaati Yamaniin nu karaa yaa'u. Kaafira jaanii. Dhiqanii mana namaa nu naqanii arabni san nu danda'ee achi keessa amata meeqa teenya. Biyya namaa tana keessa labdee labdee dalagattee xiqqoo qabdu hogguu fiddee dhufte. Yoo bootaa takka amma silaa har'aan tana Soomaalee taate Soomaaleen namni tokko ganda isaaniiti biyya biraa deemee dhufe taanaan waan biraa hodhama suma geessaniif qubsiisuudhaaf nama kana. Sumsuma irratti kaan qibaaba fiddiif, taan distii fiddiif, taan ablee fiddiif, taan makattafaa fiddiif. Daasa inni jaarrate san keessatti waan qabaniin gargaaranii abshiiriidhaan bira dhaabbatan. Oromoon takkaa warri Itoophiyaadhaa jechuun Oromoo qofa osoo hin taane Itoophiyaan guutuun rabbiin achiifichi walitti fidee waliin laaqe tun ta gosa isaaniiti jinnii fi isni adda hin beekne tuni holloonni rabbii walitti qabe kuni kanaa gosa tana adda hin beektu natti asitti hin jaarin narraa achi siqi asiin narra hin bahin asiin bootaa tijja asiin mana kiyya asiin karaa kiyya narra bobbaateen galin karaan si cufadha. Rakkoo isaa yoo firdi beetii tana dayitee dhaabbatte isaa kophee miilaan qabne dhaabbatee nama kasasa. Tokko kin jeen adeeroo hin jeen kophee miilaan qabdu walii hodhitee deemta madaabaraani. Maal taateen jeen maallaqa kan nuufiif hin deema teessi siqee. Namaanii wallolee jee wasana dachii irratti dachii mitira takka narraa fudhate. Hangam takka kasasu jirtanaan amata sadii jee. Eessa yennaan biyya isaa fagoo naa hime. Nooliin inni achiin dhufu taraa takkittitti taraa amata sadi guutuudha nama kasasu jira. Mitira takkaaf gimmitu jira muggutu jira. Osoo maallaqa isa walitti deeffate dachii kaaree 500 bitataa beekadhu. Muggutii jechuun muggutii. Nama qarshii 500 sagara darbee qarshii kumaan baase jechuudha. Kasaaraa. Silatame? Waan akkanaa kanaa Itoophiyaa keessa jira. Walumaa galatti. Akkas. Ati bakka mana kee bikkaan Walumaa gahiitti galatti. ilaali inshaallah. Asliin Amma ani na mana jira kiyya kana. asli horeetan asliin si yaama. Ayyee. Deemi itti argadhu waliin taphadhu deemi. Ayyee bakka amma yoo jiraate ni dubbisaan deeme. Ayyee Muniiraati baay'ee si jaalladha nagaa nagaatti. Bareedduu ta'u baay'een si jaaladha. Galatooma. Shaatilleen galatoomii gabaasuun Itoophiyaa nu gabaasuu keetiif galatoomii. Mee.